hidhamni isaanii ruubiin hin haasa'amne siin mana gubate otuu ija keetiin dhattee ilaalteeti. Nama lubbuu 51 boollanni itti awwaalame ija keetiin otuu dhattee ilaalte agartuu kee kanaatiin boolla 7 kanatti nama 51tu awwaalame reeffa isaa lafaa guurree awwaalle otuu siin jedhaniiti. Dabalatamoo mana rakkatee qotee bulaan kun dafqee keettiidhaatiin qotee bulaan ijaarrate loon tiksee kamaan gaala tiksee re'ee tiksee mana nakkeettiin dafqee ijaarrate kun mana ammasii barbada yeroo siin jedhamu harka baadhatanii warra amaaraadhaa harka baadhataniitu maan radee beellee maqaa isaan nuun jedhan sana hin jedhuuti annan fooyyessaa fiti harka Oromoo warra diina keenyaa jedhanii asiifacha harka baatanii yeroo fiigan harma mee waan sitti himame dubartii lubbuun jirtu tokkoon seenaa ishee sitti himu bira dhaqanii harma kee gabbaasi sirraati kun naannaan kadhattee maallaqa laattee fi harma kunarraa murinaa maalo namni haadha qabu kana miniilii kun hojjenne wanta Oromoo walloo amma ta'ee jiru miidiyaan gargaara tokko iyyuu hin jiru sakana ija kiyyaatiin arge naman natti mee mitiyan siin jedhe moo ani waa'ee siyaasaa waan an beekuun qabu dandeettii isaatiin qabu hin baranne isaa poolitikaal saayinsii miti kanan baranne waan an beekus hin qabu an siyaasa isaa bal'isuudhaafis waan an haasaa jiru qabu ani kanan jechaa jiru Oromoo walloodhaatiif miidiyaan dubbate tokko iyyuu hin jiru. ETV'n biyya keessa maan Itoophiyaa TV isheen ittiin jedhanii biyya keessaati haasaani kan Oromoo dhattee fuutee kan Amaaraa itti haasofti miidiyaa dhugaan hin jiru. Warra biyya alaa jiran immoo jalaa caccabsan akka isaan dhugaan hojjenneetiif kun akka beddaa nama guba fagoo ta'aniitu hojjetan. Wanti walloon taate namni dubbate tokko iyyuu hin jiru namni arges namni dhagayees hin jiru. Hundumtu walloon hin miidhamedha walloon hin miidhame miti hin dhume malee hin du'e malee isaati. Yoo barbaadan ilma wallootu du'ee kan Amaaraa jedhanii kan warra waajjira kanaa jedhanii beeksisu. Mana Oromoo gubataa kana warra kanaa jedhanii beeksisu. Isaan silayyuu boo'ichatti beeku Oromoon shanfaa awwaaleen boo'u beektaa amala boo'ichaan qabu kan. Hin sobumoo Oromoon walloo marsaa lammaffaaf harma murame harka murame kana nan argee. Eessatti argite kan naan jedhu moragaadhaan hin dhaqeetti argisiisa. Ija kiyyaan hin argee dhufu. Kanaatiif wanta Oromoo walloo keessa jiru miidiyaan afaanii baasee dubbatee hin jiru.